Guutuun dhaaba naan jetti isiin. Warahmatullahi wabarakatuh, jaalatamtoota fi kabajamtoota keenya jirri jirtuu, dhiyeenya kan isin irraa baay'ee takka waan turree waan jirruuf dhiifama guddaa nuuf godha isiniin jechuu barbaanneeti. Asumaan irraan tana piraankii ajaa'ibaa takka isiniif qabannee dhufnee jirra. Piraankiin tun maal yoo ta'an, Biiftuudhaa fi anaa fi Biiftuudhaa fi Aliitu mucaa tokko irratti dalagu deema. Mucaa sana akkam gooneeti yaamne beektaa? Mucaan duraan fireendii Biiftuuti. Akka fireendii Biiftuu gooneeti. Mucaa Biiftuun itti dawwalteeti kanaati, warra keenya dawwalleetiin ni haa ol godhanna kottu jetteetiin mucaa yaamte. Gizee dhibni mucaan dhufe, an si shooddee kanaan si heeruma, duraan suuraa irratti nama guddaan si arge. Nama guddaadhaan si sehe. Sin heerumu jetteen, si fedhu jetteen itti garagaluu deemti. Gizee isiin itti garagalte waan mucaan balaa inni lubbuusu ta'u asumaan waliin ilaallaatii naga turan isin jedha. Assalaamu alaikum, akkam nagaa fayyaadhaa jira jirtu hordoftootaa fi daawwattoota Yaassuutu? Asumaanuu piraanka ajaa'ibaa isiniif qabannee dhufnee dhiyeenya kana isinirraa turree jirra. Kanumaafuu dhiifama nu godhaadha. Takkanaati chaanaala keenya subscribe, like, share godhuu hin dagatinaadha. Nu faana turaa, nu jajjabeessaan afeerraa teenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii? Jirra gaa ilmaan Oromoo jira. Har'aan tana gaa piraankii ajaa'ibaa isinii qabnee dhufne. Piraankii ajaa'ibaa tan ittiin bohaartan. Piraankii eenyu irratti dalagu yaana? Biiftuu fi nama isiin jaalattu jechuudha. Saniifuu warri chaanaala Yaasiin Tiyuub taatan share, like akka nu booda dhaabbattan afeerraa teenya. Like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa. Baay'ee. Bye. Tura. Akkam jirtanii? Ammaan tana mucaan dhufu jira miti. Dhufu jira. Gizee inni hoggaan inni dhufe. Ayyee. Nuti akkuma namarraa quba qabnetti beekaa. Jenna. Mucaan hoggaan inni dhufee hoggaan inni isin gaafate. Nuti irraa quba hin qabnu, maali maal siin jette, wal fuuna siin jette inni ta'e gaafanna. Achirratti waan inni haa deebisan nuuf deebisan isaatu beekaa. Sana. Boodii isaa deemuun baqaamneen dhibbee itti nama akkanaati. Hoggaa isiin akka jettee. San booda ati hoggaa dhibbi inni jiikaa dhufee, nuti hoggaa dhibbi inni achi deemtetti mana san seenta. Gizeen inni dhufee mee Biiftuu meetii hoggaa dhibbi jedhu gaafate. Biiftuu irraan tana maali barbaadda inni deemte inni ni gaafne. Akka nama jiikaa gizee itti dabaltu quba hin qabne goonetti. Jennaan nuti kun gizee dhibbi inni dhufee kana ati bar ni hor godhanne jeetiin dhufe jaamti. Gizee inni akkasii hoggaa dhufe. Halas gizee inni finni akkasuma hin jee si yaamna, ati hoggaa dhufine dhuftee si garte. Mucaan duraan nama guddaadhaan seeti shoodee xiqqaa kana hin fedhu hin jetteeti. Hin fedhu hin jetteeti garagalta. Gizeetti wanni taate garagalte inni balaa waan inni buusu ni laannaa jechuudha. Walumaan laalla. Akka sanii walumaan laannaa. Ati hajee miti. Ayyee. Gurbaan dhufuun taa'ee. Mucaan hoggaa dhufe waan inni nu duudhan. Arti zaman jiru. Oo, seenaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Kam? Fayyaadha. Fayyaadha. Jirtani? Wala jiru, alhamdulillah. Alhamdulillah. Akkam isin? Alhamdulillah. Qabbana irraa kamii? Nagaya wallaahi kun. Akkanaaf kun amma jirtani? Waluma jira kuma yaa. Alhamdulillah. Qabbana Jirtu jira. Biiftuun hin dhufee jirti wallahi. Fayyaa biyyeetti. Eessa kutte duuba? Osoo rakkisii harree Yaasin magaalaa sana. Ee, anaa barna. Amma dhufta. Ee, ammaan dhufa. Bobbee jirta. Hayyee galtee bagana kan deebitan. Maali Biiftuu, maali barbaada? Bar Biiftuu. Wal jaalatu jirraa silaa ati afaan qofa qabdaa bara irraan tana ammaa. Wal fuunaa jenneetu isiinis akkasin na yaamte. Takkanaatiin hin dhufeera. Awaanatti isin dubbanna osoo Wallaan beeni garuu isumaa sitti himne malee akkan jetteetuma isumaan na yaamteetiin dhufe akkanaati. Biiftuu dhaatuutu qola godhannaa jee dawwalee si'ame. Taayitaa jimaan qabdu Nin qaba na ilaalaa. Babaduuti. Mirqaanuma isin. Alhamdulillah. Dhaamachuu kam jedhu irraa jabaatani. Dhaamachuu baranii baranii jajjabaata. Nuti dhaamachii. Yoo nuti kaayisee eegas akkasii hamtu yoo taate waan bareedaadha. Isin akkam du'oo walirraa fixatanii jirtanii? Nis wallahi nuti walirraa fixannee jirra. Irra bifa saniiti bari sumaatu na yaame. Akkasitti dhufe. Isiin yoo ka jirtu taate halaas isii yaama. Irraa hubachuu dandeessa. Adiidha nuti rakkoo hin qabu isii ni amnati. Yoo dhufine nuti isinummaa lameen walirraa fixatanii jiraannaan sinaafuu dhalaan takka dhiirumaaf uumamte. Ati haa siidha afaan sitti gaafanneeti. Isiin naa taate nan warra isaanitti dawwalleetuma ni haalitti isin goona malee rakkoon takka illee hin jirtu nuti gara keenya. Taate waan rakkoon qabu afaan kan ta'e. Yaamuu dandeenya. Dhalaan dhiiraaf dhalatte nuti isaanuma warra fixannaa. Isaanuma warra fixannaa islaafuu wanni intalti dhalaadhaa takka takka namoonni obboleessaa tokko takka nama saayibaa tokko rakkanatti namaan jaaladheetti ni hawli nu godha. Waan jechuun anumarraa qaanfatte. Ni amnaate. Biiftuu! Kottu mee? Biiftuu. Akkam nagaami. Fayyaa. Jirta. Nagaa. Nagaa nagaa nu eegan. Turte malee. Maal hin turre akkumatti karuma kana irratti hin beekamu jettee baasni faanis dadhabamee tura. Kanuma nagaa qabdees. Nagaa akka nagaa qabda. Wallaahi nagaa. Mirqaanni maal fakkaata? Bareeda. Ayyaa qabbanarraa akkami? Jajjabaan noonu wallaahi jirra Kabaris maal ta'aa raawwee? Dhiisi gaafni haayini wanti biraa miti. Ayyaa Jiruun bareedu. ayyaa Tokkanaas wallaahi nagaa qabdan isinis. Wallaahi nagaa kun alhamdulillah galata rabbi. Dhiisi kunoo taate. Takka namaati haaya. Qaama isinis haadha. Wanti waan xiqqoo kana mee akkama isa godha. Waan xiqqoo akkana kanan tuuttoon dha waan akkama isa godha. Kan nama guddaadhaan isa yeroon duraan haaya. Itti garagaluudhaan qabu dhaguma isaati. Maali maali? Takka walaa nagaa malee waan malee. Biiftuu mucaa kana wal beektanii? Wal beeyna jettu akka ajaa'iba wal beeyna. Ebaa lamman tana jedhu akkanaati biiftuudha wal jaalanneeti biiftuun inni qola godhanna jennee irraan sanatti baallama qabannee yaadhofnee jaate maali maali nutti hin reetu. Annakki gawaa isinitti illee ni Ani mucaa gawaa kanan seene yeroo duraati. Yeroon suura irratti harkee wajjaa seene yeroo duraa kanan seene shaddee akkana tan akkamiin godhan nama. Tuuttoon moo kan akkamiin godhan? Hayya. Maal jechuun? Maal jechuudha ani kana sin seene gaa yeroo duraa yeroo dura sarku yeroo duraa ol barannu gaa. Suuraa yeroo arku gaa nama jabaan si seene akkamiin si godhati? Tuuttoon si dhahu moo obboleessa maaliin si godhan? Otuu xoodhaan dhaafnaan jette isin. Irraa fuudhaa maallaqa. Irraa fuudhaa maallaqa jette. Irraa fuudhaa. Waa kan dhuftee mana namaa dhibaatu namatu fuudhee akka ati dhuftee akka. Silaa tuuttoon si dhahu akkamiin si godhattee tuuttoon si godhati? خلاص خلاص خلاص. لا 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 كاميرا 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 برانكي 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 برانكي. برانكي برانكي. Kottu kottu. Wallaahi hin jiru ani hin jiru. Daawwattoota akka nyaata mee dhiifama ishee. Wallaahi namni hoggaa irraa rifate beektee daawwattoota keenya waan jiru hin beeku. Wallaahi irraan tana akka malee takkaan. Isinis silaa immoo beektanii mana nama kabajaa dhufeetiin kun bishaan hunda olii gadi facaasee jira. Arra kun biiftuun biraankii bifa kanaan irra dalaydee jirti. Anis yoo rabbiin jee silaas rabbi jee malee hin taatu. Irraa kafala jee yaadaa guutuu akka rifadhee jira. Amma ibsumaanuu na tulfaatti. Ammaas fuudha keenya kanaafis ammaas isiin na yaamee akkana na yaamtee ammaas maatii sirriitti akkana naan jiru tanaan hedduu takka aareetiin silaa jechuun namni maatii isaa irratti waa ka'ee hin fifiigoo nama akkas akkumaan ta'ee wallaalee uummati kiwaafuu eega biraan keettan kana hoo maaliin ta'ee jee na dhagahame jechuudha. Yala immoo daawwattoota akka nyaan Dhiifama nuuf godhi. dhiifama jiin daawwattoota keenya. Hayyee kunoo daawwattoota keenya jedhee arra biraankii bifa kanaan na dalagee anis kunoo dhiifama godheetiifin jira. Wallaahi kunoo takkanaati. Chaanala Yaaseen Tube kana subscribe, like, share godhuudhaan bira dhaabbachuu qabna. Aartiin afaan Oromoo bal'achuudha qaba. Takkanaati kunoo qaqqaalii ilmaan Oromoo nagaan naa jiraadhaan isiniin jedha. Horaa bulaa.